Akkam waltan dhiiroo nageenyi sanbaraadha. Arwanni dhufee fi lola booraan bahaa irratti deemaa jiru ilaalchisee waan dhagahame dubbachuu barbaada. Oromoon bahaa fi lixa jiru kaabaaf kibbi jirulleen dubbitaan akka tansa dhagaa. Loli naannoo Somaalee irraati waraanni dhufee ummata booraan bahaa daangaa cabsee seenee nama nagaan ciisu irratti waraan baname jechaadha. Waraani banam kunini ummat keenya irratti miidhaa guddaa dhaqqabsiisaa jira. Waraani kun akkanumaan yoo itti fufee nama hedduutti du'u deema, nama hedduu madaa'u deema, nama hedduu buqqa'u deema. Kanaaf abbaan waraana naannoo Somaalee irraati waraani kun qindaa'ee ummat kan irra bobbaafame jechaadha. Kanaaf waraani kun mootummaan naannoo Oromiyaa dafee jidduu galee waraanni kun hatattamaan akka inni dhaabbatu akka godhu akkasumas mootummaan federaalas dhimmi kunini ariifannaan jidduu seenamee fala barbaadu waan ta'eef hatattamaan waraanni kun akka dhaabbatu ummati kan ammoo bakki jiru irraa buqqaa'ee balaan biraa otoo hin uumamin dafee akka dhaqqabu asumaanii erga kiyyaa fi amichaallee dabarsa. Kaan wanni an dubbachuu fedhu naannoon Somaalee fi naannoon Oromiyaa mootummaa tokkoon bulanii paartii tokkoon bulanii. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Somaalee Abdu Mustafaa illeen Central Committee Biltsiginnaati. Abdu Shimallis illeen miseensa Central Committee Biltsiginnaati. Paartiin kun yeroo dheeraa wanni inni barsiisaa ture waraan daangaa wal qabatee waraanii daangaa irratti ka'u kunini seera qabeessa miti ta'uu hin qabu. Wal dhaba daangaa karaa referendumii qofaan hiikamuu qaba. Karaa nagaatiin hiikamuu qaba jedhanii kaadira isaanii guutuu barsiisaa turan. Soo barumsi sun eessa dhaqee waraanii akkasii ka'a. Kanaaf cufummaafuu kanaa ol waan hedduu dubbachuun barbaadu. Waan kalee barsiiftan, waan kalee dubbattan sun har'a garuu hojiitti hiikaa waan hin jirree fi waraanii kun dafee uummata keenya irraa akka dhaabbatu isan gaafannaa. Warri ollaa godinootii ollaa jirtanilleen uummati keenya rakkoo hama keessa seenee jira. Waan dandeettaniin bir dhaabadhaa saniin jenna. Waan na dhageettaniif galatoomaa olma gaarii naa